Akkam jirtuu kabajamtoota hordoftoota keenya. Qophii keenya har'aatiin Toltuu Tufaa odeeffachuuf jenna. Toltuu Tufaa kan dhalatte biyya Awustiraaliyaa Meelboornitti. Haadha lammii biyya Turkii fi abbaa ishii lammii Itoophiyaa irraa dhalatte. Biyyuma kanattuu magaalaattiin dhaladhe jechuun afaan Oromoo hin beekuu yeroo namni jedhaa jiru kanatti nama lammii biyya garaagaraa irraa achuma Awustiraaliyaatti dhalattee afaan Oromoo dubbachuurra dabartee barsiisuun beekamti. Toltuu Tufaa jajjabina ishii kana yoo gaafatamtu kanaan kan naga'e abbaa kootii jetti. Abbaa Toltuu Tufaarraa waa xiqqoo haa dhageenyu. Maqaan kiyya Abdul Wahaab Muhammad Tufaa Tarree Garishoo Diidoo jedhama. Tole obbo Abdurrahmaan, Toltuun yoo odeeffannu waan amma irra geette kanaaf abbaa isii galateeffatti. Maal gootaniif, akkamitti guddistaniiti kan biyya sanatti dhalattee immoo afaan kana akka dandeessu taasistan? As geettillee natti hin fakkaanne, gaafuma biyya kiyya dhufte biyya abbaa kiyyaati jetteetiin hin dhufte, akka nyaapha hin taane jechuuf, akka alagaa hin taane jechuuf itti niyyadheetiin hin jedhe. Haa ta'u egaa itti niyyadheetiin hin jedhe. Haadhalleen gaafadhee jennaan haati akkuma barbaadde, anillee afaan Turkiin barsiisaatillee afaan keessan barsiise Oromoo jette. Ani isii tapha isii irraa jalqabeetiin ijoolleen tuunillee akkuma san afaan Ingiliziitti hin haasofne. Hanga waggaa 9 hin haasofne. Akkasumatti wajjin yoo gabayaallee wajjin baaneetiin hin jenne, afaan Oromootiin kun maali jedheetiin itti hima, kun kana jedhee itti hima. Booda gaa ijoolleen hin jirti, obboleettiin isillee hin jirti. Har'a narraa barataniitiin torbaan dhufummoo waan kana bitii jedhan. Qarmeellallee haa ta'u, maalillee haa ta'u, mataa illee haa ta'u, waan akkasii isaan jedhan hin bita. Ammoo aga afaan Oromoo beekanitti malee hin bitu. Waan fedhanillee. Isaanis baranii hin dubbatan, tanuma wal gaafatan. Waan biti jedhan san. Waan biti jedhan kana maqaan eenyu jedhan. Maqaa isaa itti hima. Har'a dhiisaniituma torbaan dhufu kana bittaa jedhan. Hin bitaa jedhan, maal rakkinni hin jiru, hin bita. Akkasumatti oduma deemnu qubellee hin barsiifna. Oduma barsiifnu isin wal barsiisaa jennee ijoollee walirratti dhiifna. Ofii bira dhaabanneetiin ilaalla. Isaan walitti haasanii balleessanii tolchanii walitti haasayan. Yoo walitti haasaniitiin hin jedhan kana haa caccabsanillee wal beekanii, haa ta'u irratti qajeelchatanii deemaa turre. Akkasuma odoo jettu mee biyya dhayxeetiin nama adda addaa wajjin haasoftu jedheetiin niyyaa qaba. Ammoo nama bira yoo dhaynu, nama kan ta'e bira yoo dhayneetiin hin jennu, hin dubbadha. Haa dubbattullee hin barbaada. Isin maalitti na beekti? Afaan Oromoo malee afaan Ingiliziin beekutti beekti. Bakka dhaynu hundatti suuqii irratti yoo namni dubbateetiin achuma dhaabattee tarjamaaf afaan hiiti. Naa hiiti. Ani hiikima jedhaan ittuma seeqataatuma. Ingilizii achi naa hiite. Gaafa biyya dhufteetiin hin jettee dhimmi koofte jedheetiin Ingilizii wajjin haasa'e. Ha, hin beektaadha. Idaanaan sobdee akka kana siin hin sobne, afaanuma keenyatti akkas jedheen. Achi asitti wanni ani gammachuu irraa qabu, achi as dhufnee obboleessi keenya Baalee ka'eetiin hin dhufe nu dubbisu. Dhufeetiin hin jennaan inni silaa ijoollee teessan afaan hin beeynu, maal goona miti, baga fiddanii ijumallee taatu argine jedhu. Akkasii baraan hin beeka beeroo jette. Ottaaleetiin hin dhungatee waan akkasiisanii akkasitti akkas keessa tarree jechuudha. Biyya kana ganda barbaaduu fi naggaada barbaaduu fi miti. Isin yoo taatetin hin jette sa'a tokkotti $45 fudhatte. Sa'a takkatti. Bakka tokko laaluu fi nama tokko bira dhaabachuu fi wanni hojjetan sa'a 8 kaa 8 kanaa yoo dhuftan rakkinni hin jiru jechuudha. Haa ta'u immoo rakkinni keenya maaliif, yoo namni keenya rakkataa ta'eetiin hin jedhe, yoo namni keenya argitanii ufifataa ta'ee uf gataa ta'eetiin hin jedhe, kanuma yaadachiisuuf wanni biyya na dhufneetiin hin jenneef. Isilleen dhuftee alaaltu namallee adda addaa naa bartu, aadaallee ta keessa gaaneetiin hin jedhamtu irra caalaa ta alaa baran irra hin. Seenaa ishii yoo dhageenyu, Toltuun barnootaan illee dilbiidha. Saayikoloojiidhaan yeroo ammaa kaadhimamtuu PhDti. Dubartiin jabduun kun gara biyya abbaa isheetti dhuftee akkuma biyya galteen galma aadaa Oromoo Finfinneetti afaan publication jechuun kan ijoollee biyya ormaatti afaan barsiisaa turte uummataan biyyatti walitti fidde. Isa boodas iddoowwan seenaa qabeessa Oromiyaa keessa jiran irra deemtee ilaaluuf imalarra jirti fakkaatti. Yeroo magaalaa Adaamaa dhuftuttis hawaasni magaalaa Adaamaa, qeerroo fi qarreen, Toltuu simatanii afeerraa laaqanaa taasisaniifi. Imimmaan yoona qabellee gammachuudhaan fi booyaan jira malee kan gaddaatii miti, akkasitti fudhadha. Kanaan dura kan hin irraanfatames warra Oromiyaa ammaan kana ka rakkoo keessa jiru, ka kanaan dura rakkatan, ka mana hidhaa keessatti argaman. Gaafa Awustiraaliyaa keessa dalagaan ture suuraalee faana naa ergani, uummanni Oromoo akkana rakkataa jiraniidhaan jedhan. Wanni hin irraanfatamne keessa takkaati. Wanni namni rakkateef jecha xiyyeeffadhee iyyifadhee warra Oromoo guutuu addunyaa keessatti beeksisuu qabnaa jedheetiin tattaafadhe. Tattaaffii kanaan warruma kiyyarraa baradhe. Maatiin kiyya, ijoollee kiyya, abbaa manaa kiyya, keessattuu kan irraa eegale, kan jalqabe abbaa fi haadhi kiyya galata guddaa qaban isaanii. Harka kennaa, faamila kennaa. Isaanii gammachuu guddaa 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 natti dhaga'amee, nu haa caalu, nu haa caalanii jedhanii nu eebbisan, kunoo bakkaan geennee jirra. Namni hedduun abbaa isaaniin beekamani, ammoo abbaan kiyya bakka inni deemu ati abbaa Toltuutii jedhanii isaan gaafatani. Naaf ibsee ture abbaan, ammoo kun hojii keessaniiti, kan kiyyaa miti. Kun immoo fiixaan kan nuti baafne kan keessaniiti malee kan kiyyaa miti. Oromiyaa kana keessas osoo jijjiiramaa argachuu baanne ani asitti hin argamu. Wannan dalagee fi kan biyya kana nan seensifne hedduu ture. Kanaafuu galatoomaa, galatoomaa, dachaa dachaa galatoomaa isin jechuu barbaade. Toltuun ta Oromoo qofaa miti, toltuun ta Oromiyaa qofaa miti, toltuun ta Itoophiyaa qofaa miti, toltuun ta Afrikaa qofaa miti, toltuun ta addunyaadhaati. Kana waa takka malee hin jenne, Toltuu xiqqeenyarraa hin beeka. Abbootiin hoggaa mana keessatti afaan Oromoodhaa barsiisan, ani immoo hawaasa keessatti jajjabaadhu jedhee hamilee nama kennaa turee fi keessa nama tokko jechuudha. Kitaaba kanas jalqabarraa hamilee akkanaa qaba jechuudhaan, waa'ee aadaa biyya keessatti an waan dhaladheef, isiin biyya Awustiraaliyaatti waan dhalatteef, maqaa maalatti haa moggaafnu, maal haa goonu kan jedhu waan tokko tokko dandeettii naa ol qabdi. Biyya sanitti baratee nama digirii 6 qabu, maastarsii 3 nama qabu, digirii duraa nama 3 qabu, kaandideetii PhD dhaati, dubartiidha. Fakkeenya addunyaati malee fakkeenya Oromoo qofa akka hin laalle isinin jechuu barbaadeeti. Ammucatti jedhaanii mucayyoon as dhaabbattu tun amma haadha ilmaan lamaati. Akkam jirtu, kabajamtoota hordoftoota televezyiinii OBS? Kun televezyiinii OBS irraa qophii keenya har'aatiin dubartii jabduu tokkoon na cinaa jira. Ishiinis Toltuu Tufaati. Toltuu Tufaa baay'een keessan hin beektu. Caalatti immoo mee haasaa har'a waliin goonu kanarraa waliin Toltuu baranne jechaadha. Toltuu, baga nagaan gara biyyanaa dhufte. Baga nagaan nu eedan isiniin jedha, galatooma. Akkami qilleensi biyyanaa? Qilleensi biyyi kun akka ittiin hafne hedduu hedduu gammachuu irraan qaba. Hedduu bareeda qilleensi, ka babbareedina kana osoo hin ta'in qilleensi ummataatillee namoota gammachuu akka qabaatan qilleensi bifa hedduutiin baay'ee natti dhaga'amee jira, galatooma. Biyyana akkuma dhufteen sagantaan borumtaa galma aadaatti sii qabame. Ati waan aadaa fi waan Oromoo kana beeksisuurraa hin dadhabduusi? Jechuun namni uf beeksisurra akkamitti dadhabanii saniin si gaafachuu barbaade. Keessattuu waan rabbii sii kenne kana ati yoo ofiif hin dhaabanne eenyu siif dhaabata? Namni si dhaabatuuf hin jiru. Waama maqaa ati ofiif dhaabde namni maquma san jedhee si waama. Ati Oromoo yoo of jette Oromoo jedhanii si waamani, ani ebeluu yoo jette ebeluu jedhanii si waamani. Kanaafu rabbiin nu kenne kan responsibility kan jedhamu, kan shanyii keenya kan jijjiiramuu hin dandeenye kan tiksu hedduu hedduu barbaachisaadha. Akkuma fedhe haa ta'u, Oromoon abbaan fedhe Turkiinis Arabdoota yoo ta'ellee shanyii keessan akka gaariitti tiisuun barbaachisa. Sagantaan gaafas galma aadaatti borumtama imaltee dhufte qopheessite sun eebba kitaabaati moo simannaa keeti moo maal tureeyyuu? Guyyaan qophiin warra qindeessitu, koree qindeessituu jajjaboota akka gaariitti yeroo gabaabduu keessatti kana qopheessani waan bareedaa godhanii jiru. Namni baay'ee yaa'anii achitti bakkee jechuun bakka dhaabachuullee dhabne, Toltuun waan isin irra jirtu arguu barbaadaniiti. Anillee waan biyya alarraa fide garsiisuu irra jechuun wanni ol aanaa irratti wanni haarawaa ka ashaangulitii kan jedhamu kaartoona uummata Oromootiif duraan dursee handhuura Oromiyaa Finfinnee keessatti argamuudhaa fi asitti argamsiisuu qaba jedheetiin eegalee guyyaa qophii kiyyaa irra jechuudha. Jechuun eebba kitaabaa goone, eebba kitaaba san biyya ala cufa keessatti waan argameef jecha kan keessattuu intarneetii websaayitii kiyya gubbarra argameet immoo gara biyyatti waan hin deebineef jecha jijjiirama kan isin irra wareegaa turtani, kan waan isin dalaydani kun haala kanatti nuuf fiddanii jirtan, karaa nuuf qabsiifte, karaa nuuf bante, nama akka keessani nama hedduu jajjaba Oromoof jecha akka gaariitti waan akka gaariitti wareegamaa guddaa guddaa kan ila haga ammaati madaa kan nama irra mul'atu takkaniin arga. Anillee akka qoricha ta'eetiin isin dhufee waan addunyaa hundaa qabu Toltuu Tufaa odoo hin tahin waan daayaspooraa hunda walitti qabee isinitti dhiyeessuun barbaada. Isin jijjiirama kana nuu fiddani, qeerroo fi qeerrittii, keessattuu barattoota hunda galatoomii jechuun barbaada. Erga dhuftee booda immoo waajjira itti aanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaattis akkasumas immoo waajjira kantiibaattis kantiibaa wajjin wal argitee dubbisteetiin jirta. Maalirraa haasoftanii, akkamiin immoo sisimatan isaan? Warra mootummaa dubbisuudhaaf takka odoo hin dhufne takka illee hin qophoofne. Ana akkanumatti hin dhufaa jedhee guyyaa irreechaa fi dhufuun barbaada jennaani warra mootummaa keessa waajjirri tokko tokko yeroo eega dhaga'een booda simannaa keessii fi si qopheessinaa, haalli isiniif mijeessineetiin akka dhufuudhaafi naan jedhani. Itti aansees wanni an barbaade uummata sagalee uummata kiyyaa dhagahuudhaafi isaan akka naan jedhan Oromiyaatti argamuu qabdaa naan jedhan jennaan anillee lafa kaayadheen jira. Dhufuun qaba ammoo harka qullaallee dhufuun barbaanne, kitaaba kanneen qopheeffadhe. Namni deebii naa kennani ashaangulitii kanatti teknoolojii itti haa fayyadamnu, itti haa fufnu naan jedhani. Kanallee qabadheetiin gara biyya Oromiyaatti dhufeetiin waan isin harkaa qabdan qoradheetiin gara fuula duraaf wanni barbaachisaa ta'e dalaguun barbaada. Ka qophii gubbaarraa kan dhaga'u uummata hundarra galmaan tokko yookiin afaan publications akka Finfinnee keessatti argamu, akka Oromiyaa keessatti argamu waan barbaadaniif jecha achii booda gara warra mootummaa dhayneetiin dhaamsa uummata dabarsinee jechuudha. Isaanillee akkuma beekuun oolani hojiin kiyya akka toltuu osoo hin ta'in namni kana ol kaase uummata kiyyaati. Na dhaga'uu jechuun uummata dhaga'uu jechuudha. Anillee uf dhageessisuu osoo hin ta'in nama hunda humneesseetiin akka sagalee isaanii dhaga'amuu barbaada. Fedhiin kiyya Oromiyaa keessatti qofa osoo hin ta'in biyya Itoophiyaa, Afrikaa, waliigalatti addunyaa keessatti akka argamu, akka beekamu, akka irraa gammaduun barbaada. Galatoom. Ani Toltuu bara 2015 akka faranjiitti argee, waggaa 4 har'aa miidiyaa irratti argee, qaaman kan arge ammumaa. Toltuun eega nutti dhufte, eega addunyatti Oromoo beeksifte, eega afaan keenna beeksifte, keessa'uu daa'imman irratti erga hojjatte, Toltuuni ani eda wanni yaadaa bule akkan yuunivarsiitii sadi qabna naannoma kana: Yuunivarsiitii Adaamaa dhagaa bu'uurallee anumatu kaa'ee, Yuunivarsiitii Asallaa yookiin Yuunivarsiitii Arsii ka jedhamu, Yuunivarsiitii Madda Walaabuullee Baalee irratti anumatu dhagaa bu'uurallee kaa'ee. Yuunivarsiitiiwwan kana sadeen keessaa odoo dubbannu Wallaggaa Yuunivarsiitii anatu dhagaa kaa'ee, Mattullee. Yuunivarsiitiiwwan kun sadiin keessaa aaddee Toltuudhaaf dooktara kabajaa akka naa kennaniif maqaa garee isii ka Awustiraaliyaa dhufee fi maqaa jaarsolee asitti argamtaniitiin nin gaafadha. Ani afaan publications jedhee kana yeroon eegale fedhiin kiyya kitaabaa miti. Fedhiin kiyya ijoolleen Oromoo akka if haa beekani, akka if haa boonani, nama biraa fi fakkii haa ta'aniif jedheetiin ka'ee. Waan walitti nu hidhu afaan keenna waan ta'eef jecha afaan keenna kanarra xiyyeeffachuu nurra jira jedhee abdiin qaba. Carraa ka amma nuu qabne kana history seenaa Oromoo keessa takka kan argamne amma kunoo qabna. Namni afaan keessan reediyoo caccabsaa jedhanii namni si gowwoomsu hin jiru ammaan booda. Teknoolojii harkaa qabdanii warra dardaraaf qeerroof qeerritti kan jedhamu keessa beekadha waan isin feetan. Amma carraa keessaniiti, waan feetan argachuu dandeessani. Carraa san yoo dhabde immoo, kunoo an biyya kiyyarraa ka'eetiin biyya abbaa kiyya, biyya kiyya jechuun qaba, sila biyya ofitti deebi'eetiin anillee isin cinaa jirra. Toltuun akka oduu gurraa qabutti maatii lammii biyya Itoophiyaa Oromoorraa fi maatii lammii biyya Turkiirraa dhalatte, akkasuma gara lammii kanarraa dhalatte Toltuun. Isi haati tiyyaan lammiin isii Turkiidha. Turkii keessa dhalattee Awustiraaliyaa dhufte isiin. Ani biyya Awustiraaliyaa magaala Melbourne kan jedhamu keessa dhaladhee achittis guddadhe. Afaan Oromoo yeroo dhaloonni kiyya Oromoon baay'ee illee hin turre, baay'ee waan hin turreef jecha abbuma kiyya qofarraa barachaa ture gara waggaa 4 moo 5 fi namni sila an harka kiyyatiin lakkaa'uu danda'a ture. Namni Oromoo ka jiru takka takkaan hagas marallee hin turre. Ammoo manni keenya keessa abbaa kiyya qofa ta'eetiin afaan ofii xiyyeeffatee tattaafatee afaan ijoollee kiyya martu haa baratanii jedheef qabsiisee manuma keenya keessatti. Kunillee deeggara haadha tiyyaatii wajjin itti fufee jechuudha. Ka haadha keetii immoo dandeessaa? Akkam? Turkii. Turkiin akka gaariitti haasa'uu hin danda'a. Keessattuu afaan Oromoo caalaa afaan Turkii xiqqoo anaaf laafaadha. Maaliif jennaan, ani haati tiyyarraa qofa osoo hin baratiin mana akkayyoo fi akkaakayyuu kiyya waggaa 9 mana isaanii keessa waan jiraadheef jecha, isaanillee maanguddoota Turkii waan tahaniif afaan san malee waan biraa waan hin beekneef isaantu nu eegani. Haati tiyya gaafa dalagaa deemtu isaan na eegaa turan. Abbaa kiyya gaafa dalagaa deemu isaan nu eegaa turan. Kanaaf aadaa Turkii fi afaan Turkii fi waan cufaa waluma keessatti akka gaariitti baradhee hubadheen jira jechuudha. Kanaaf gaa Toltuun afaan abbaa isii, afaan haadhaa fi afaan hawaasa keessa jiraattu, afaan Ingilish dabalatee afaan sadii dandeessi jechaadha ka. Akkuma uummanni Oromoo afaan hedduu danda'an, anillee uuma takka takka illee hin danda'a. Carraa qabdaati. Hayyee, achi booda immoo inumaayyuu tattaaffii abbaa keetiin bartee afaan kana nama barsiisaa jettee kaate. Yeroo sadarkaa umrii eessarra geessu yookiin yeroo sadarkaa barumsa maalirra geessu afaan kana barsiisuuf yaadde, maalirraa kaatee? Barsiisuuf takka yaaluu hin barbaanne yeroo jalqabaatiif. Maaliif jette yoo na gaafatan, warra biyya ala keessa dhaladhee guddadhee ka afaan sirriitti hin beekne, ka afaan Ingiliishiif Oromoo wal keessatti makuu keessa waan takkaaf jecha, ani akkamitti ol ka'eetiin barsiisaa jedheetiin gaafadhe. Warra mana barumsa kiyya nama akka abbaa fi abbeeroo, jaarsota takka takkaan akkanaan jedhan, "Toltuu," jedhan, "wama dandeetu, wama harkaa qabdu, ijoolleen ati ijoollee waan fakkaatteef jecha waan harkaa qabdu sirra fudhatuun oolanii, nu nama guddaati, nurraa yoo ka fudhachuu dhaban sirraa haa fudhatanii, wama abaacaa kanallee yoo barsiiftellee gayaa nuuf tahaa," naan jedhan. Achumarra eegaleetiin deeggara isaaniin akkanuma sadarkaa ol aanaa akkana xiqqoo ol kaase na kaasaniitiin barsiisuu eegale. Maayyirratti iskuula adda addaa keessa deddeemeetiin resource kan jedhamu yookiin meeshaalee kan itti fayyadaman waan argachuu akka Oromoo keessaa akka biyya alaatti waan argachuu dadhabeef jecha, Oromoon maaliif hin arganne jedhe yeroon gaafadhu, hodhuu ni qabnaa jedhan. Yeroon agarsiisan kan warra Turkii fi warra Arabaa fi warra Chaayinaa fi kan wal keessaa tokkoon fakkaan, qulqullinni isaa, qualityn isaa, ani immoo ka ofiin eegalaa jedheetiin achumarra jalqabee namni hedduun irra barbaadaniitiin mee ima tattaafadhaa, ogummaa education gubbarraan qaba, psychology gubbarraan qaba, mee haala ka Australia waliin deeme, qualityn isaa fi kan aadaa Oromoo yoo walitti fide hoo maal ta'aa jedhe, wamati xiqqoo ka afaan Oromoo fi lakkoofsa 1 hanga 10 irra eegale jechuun. Achumarraa eegalte. Achumarraa eegale. Barsiista. Ani maal jechuu keessan? Yeroo barsiistu. Australia afaan Oromoo. Immoo mana barumsaa keessatti immoo biyyaa biyyarra deemteeti immoo iddoo tokkotti barsiista? Ani ka afaan Oromoo ijoollee xixiqqoof kan barsiise magaalaa Melbourne keessa ganda tokko Flemington kan jedhamu keessa barsiisaan ture. Dhum torbeeti yookiin sanbata guddaa yookiin guyyaa dilbata irra deebi'eetiin sa'a 1 sa'a 2 fi ijoollee barsiisaan ture. Galma tokko qabsiifne, mootummaallee nama gargaarti. Mootummaa Austraaliyaa namni akka afaan ofii barachuu danda'u gargaarsallee kennaa, kiraasiifillee kafalanii, Oromoon carraa kana qabaniituman mee ijoollee ofii haa barsiifnu jedhanii, anillee bakka sanitti waan argameef jecha, ana qofa osoo hin ta'in namni bebbeekama addunyaa keessa irratti ka isin beektan nama hedduu ture. Nama fakkeenya nama akka Aayishaa Aliifaa, isin baay'ee waa'ee Oromoo, dhimma Oromoo kanarraa hedduu tattaafatti. Keessattuu Soorettii Kadiir kan jedhamu baay'ee baay'ee tattaafatti. Isin nu sadiinuu ijoollummaa barumsuma sanirra turre bar, isaan immoo sadarkaa ol aanaa gurguddatti gahanii fakkiinaaf ta'anii isaanillee. Qabsoo afaanii Awustiraaliyaatti jalqabdan kana keessa isin dubartootumatu duulaa ture jechaadha. Wal qabsiisaa turre malee. Hayyee, achi booda hoo milkooftanii jirtu hin goonettanii waan itti kaatan kana? Milkaayuun jechuun anaa fi wanni an karoorfadhe gara fuula duraa fi kitaabaa miti. Kitaabaan amma har'an dhuftii, boruun ni deemtii, wanni akkasii jira. Karoora kiyya gara fuula duraa fi ijoolleen Oromoo akka namaatti, akka sabaatti waa'ee ofirra akka haa boonaniif nin barbaada. Karaa feenes haa ta'u, uummanni bifa kitaabaatiin nu dalaga yoo jedhan kitaaban dalagadha. Bifa kaartoona yookiin ashaanguliitiin dalagadhi yoo naan jedhan nin dalagadha. Biyya kana dhufeetiin haala biyya kana qoradhee laalee, namni wanni nu waliin deemu jiru kana yoo naan jedhin san gubbarraa hirmaachuun shakkii takkaan qabu, sanuman dalagaa jechuudhaaf. Anaa fi addunyaa kana keessatti Oromoon bakka hundatti hanga beekama ta'utti dalagaan keenya hin milkoofne jedheetiin lafa kaayee. Afaan barsiisuu jaallatta. Yeah. Barnootan yookiin yuunivarsiitii irraa digirii fi dippiloomaa qabdu, afaaniin immoo waan biraati? Lakki, jechuun digirii kan digirii yookiin barumsa kan irraa eebbifame duraan dursee waa'ee psychology fi yookiin qorannoo sammuutii fi waa'ee sociology, waa'ee haala ummataatii fi waa'ee barnoota irraa eebbifamee ture. Achi booda odoo afaan publications hin eegalin an PhD kiyya waa'ee afaan Oromoo irraa eegaleetiin gara waggaa 2f dalagaan ture. PhD kiyya eegaleetiin waa'ee afaan Oromoo irraa achi booda afaan publications jedhee yeroon eegale baay'ee amma rakkoo natti mul'ate. Ka PhD fituu qabamoo ka afaan kana xiyyeeffachuu narra jira jennaani maayirratti kan murteeffadhe afaan publications kana fixuu jechuudha. Kanaafuu PhD kiyya odoo hin geggeessin gadhiise jechuudha. Afaan publicationii irratti hojjechuudhaaf. Eeyyee. Tattaaffiin keessan sun oofee sadarkaa amma jirtan kanarraan isin gaheetiin jira. Amma immoo gara fuulduraatti mee Toltuun maal gochuu barbaaddi? Ijoolleen Oromoo akka of jaalatu, ka boona Oromummaa ofirraa qabu fedhiin kiyya kanuma. Dhuftee biyya kana argitee jirta, akka hawaasni simate argitee jirta. Biyya natti hafitta moo hin galta? Jechuun haala mijeessineetumaan laalla, galatooma isiniin jedha. Dhaamsi bira kan qabu uummata hundaa fi nasimatu akka gaariitti waan nasimataniif jecha ani galata guddaa isiniif qaba, galatoomaa isin jechuu barbaada. Gara fuula duraa fi waliin jirra, ijoollee keessan tiikfadha, waliin haa guddifannu, rabbi nu haa guddisuu isiniin jedha, galatooma. Galatoome. Galanni keenya. Kan addunyaa keessatti afaan hedduu kan nu jala baduuf deemaa jiru nin argaan, yuunivarsiitii keessatti baradhee argaan jira. Babbaduu jira afaanii. Afaan Oromoo immoo babbaduu irraa lalisaan jira, dagaagaa jira, guddachaa jira. Kun immoo wareegama maqaa keessaniitiin guddachaa jira. Rabbiillee waan isin jaalateef jecha afaan kana qabsiisee jira. Isin hedduun jaaladha. Galata guddaa isiniif qaba. Galatooma isin jechuu barbaade. Gara fuula duraa fi Awustiraaliyaa, warra Awustiraaliyaa keessa jiru odoo asin dhufin miidiyaalee isaanii qunnameetiin, namni keenya akka keessanii miti, hagas marallee hin qabnu, miliyoona 20 qofaati. Akkuma biyyi keenya guutuu, akkuma magaalaa Adaamallee jechuu dandeessu. Namni Awustiraaliyaa miliyoona 20 san keessa nama miliyoona 5 halkan halkan TV show tokko ilaalan. TV show san qunnameetiin, kunoo an dubbii waan dhimma kanarraa jedha, nu beeksisuu qabdaa jennaani fudhatan. Waan irreecha kan dhufuu keessan kanallee ni dabarsinaa jedhan. Eerpoortii dhufanii abbaa kiyya gaafiif deebii godhanii, waan isin harkaan qabdan kaaffadha, gama keenyatti dabarsa, nuti ummata keenyatti ni facaafnaa jedhanii naa himan. Kanaafuu gara fuula duraa fi wanni hin barbaadu Oromoon faashina haarawaa, faashina babbareedaa, anillee Oromoo ta'uu qaba jedhanii namni akka abdii, akka hawwii nurraa qaban barbaada. Uffannaa kanas uffisee uffata aadaati. Uffata duraa amma irraa ammayyaan gooneeti malee uffata duraanii kal'oo warri duraanii uffatu sana. Amma immoo deebi'eetiniin isas uffifne. Galatoomee, mee harka kennaa fi haadholee kenna bakka haadhi biyyatti buutee asitti argamuutti ulfina guddaa qabdanii. Warra leenjisoo diiqaa ka jedhan sani anillee kun.